Harmee maal taate? Maal taate? Rifittee kaate maali? Maal taateeti? Maayini? Maal taate harmee? Oh, harmeen fincooftee. Fincooftee rifattee. Rabbi yana fincaane. Maal taate harmee? Maali maal argitan? Ayyi harmee maal taate? Ijoollee xiyyaan amma dulloome. Agarra. An amma urii tanaan beekuu hin dandeenye siree irratti fincaana na fakkaata. Qabachuu hin dandeenye dulluma akkana na godhee ni deebitan gaaburiidhaaf jalatti fincaane. If jalatti fincaane? Fincaane? Homaa miti. Qaanyimmaa? Maal homaa miti kun? Homaa miti. Akkamitti namni guddaan siree irratti fincaane akkamitti homaa miti? Har'a malee guyyaa 3 aaddee hoo siree irratti fincaane jedhee guyyaa 3 na dheesif. Ammallee hangi isin irraa eeguu malee maal ta'e homaa miti homaa miti rabbaan qabu. Amma ka'iiti amma isaa har'aa tan inni irraa baase daddafiiti. Hin barbaadanne. Uff, zaman kanaaf juma akkamiin argu jira zaman kana. Kophaa tiyyaan jiraadhaa ilma kiyyattiin dawwalee hamaa meeqa. Dullummaan tun hin ajjirti kophaa tiyya jiraatu dadhabeen hin jira ilma kiyyaa yaa malee hin taane. Ilma kiyya kan gabatan bira dhaqee hataa ofirra. Kophaa tiyyaan gayoo miti manaan eessa kophaa tiyya jiraadha. Ah, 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 ah. Yaa Rabbi ilma kiyya akka. Aloo, yaa ilma kiyya eessa jirta? Mana jira. Mee dafii qoottuu sittiin haajama har'aan tana. Amaa nagumarraa? Dafii qoottu mee ammaan tana mana taa'ee si eegaa jira. Iyya amma dhufu. Maal fidee si haa dhufu? Lakkii humaa naan fidini harkuma qullaa natti qoottootummaan. Tole ayyee amma dhufa amma si dhufa. Ammaan tana qoottu. Daqiiqaa 2 qofa. Harmeen maal taate? Bakka waan taane sitti tajama kootu naan jettee. Yoomi? Amma kootu naan jettee amma sitti tajama. Ayyee tafadhaa deemeetiin itti dhaqee deebi'a isii ilaalee deebi'a. Wajjin deemnu ree? Laa anoo dhaqee deebi'a anoo waamte isii. Inni dhukkubamu maal taate? Homaan taane fakkaata laalee dhufa sii bilbila. Maaliif ture mucummaan kun har'aan tana yaa? Mee deebiseen itti bilbiladha. Maali bilbilattiin tunoo naa hojii dulloomte moo maali? Seeni ilmoo seeni. Ummaa assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ilma kiyya dhuftee? Ee dhufe ayyee akkamati? Nagaa. Akkamummaa ta'u? Nagaa ilma kiyya. Mee maal taate? Waa maalan beekaa? Ganama si dhufa jedhee bar dagadhee jechuudha. Dalagaan biizii na goote. Ilma kiyya beelaytee waan nyaattu sii kennu? Lakki ummaa nyaadheetiin hin dhufe. Akkamati mee fayyaan kee? Waa si dhukkubaa? Ilma kiyya fayyaan qaba. Dullummaan tuniin as siidhaa jirti. Ummaati mee akkana ammallee waan kuulii jedhanii ta'e jaddi basan tana dhiisne si. Maal dhiisa yaa ilma kiyya? Wanni kun bar dawaa ijaati. Iji tuniin na arguu dadhabde zaman kana. Ay ummaati na jalaa dulloomte arguu dadhabde. Ee arguu dadhabde. Yoomirraa kuuliin dibatan kun ija namaaf mul'ise jedharree. Yaa ilma kiyya iji tun zaman kana akka nama na boochi yoo akkana dibadhe natti hin boochi iji tun. Amma mee akka biree maal si dhukkuba maaf na bilbiltee nu waamte dafii kottu na jetteef. Yaa ilma kiyya zaman kana abjuu fokkotaa tokkoon argu jira. Sanamaafin siyaame kophaatti jamana na jiraatu dadhabeen jira sanamaafin siyaame. Ummaa duraa naa waliin jiraadhu siin jedhee na diddee bara. Yaa ilma kiyya duraan nin didee amma kophaatti jiraachuu sodaadhee hin jiraata nama amma si hojii jiraatu hin fedha. Ayyee maal rakkina qabaree amman tana ka'ee barbaadde. Meeshaa kee guuradhuuti. Jaartii tiyyallee itti himaa. Shaanxaa kee uffatan kee walitti qabadhu amma makiina irra si fe'ee siin deema. Kanaa jettee rakkatta. Hayyee tole yaa ilma kiyyaanis amma si wajjin deemuu fedha. Hayyee ka'e umma qopheeffadhu meeshaa kan kee guutuu. Amma hojii deemna. Jaartii tiyyallee yoo ka bilbilee itti hima. Yaa ilma kiyya. Umma ati ana jalaa dulloomte. Rabbi ana haa dulloomsu. Bakka kee ana haa dulloomsu. Guuradhu meeshaa kee jaartii tiyya bilbilee itti hima. Yaa ilma kiyya. Hayyee bismillaahi rahmaani rahiim. Ni deemna amma. Ilma kiyya tuuta tuuta. Maal? Hoolarra baate ilma kiyya hoolaa hoolaa. Ummaa tunni hoola miti har. Maali duuba? Sareedha bar. Tunni hoolati miti har ummaa. Tunni sareedha. Ilma kiyya maal gooti sareen karaa gubbaadha. Sareen maal gootetta? Karama jaraati ka waa mana keessa seentee mana keessa jiraatti jire. Ilma kiyya shaamaa kan hunda maal rarraasanoo? Shaama miti har ummaa. Maali duuba? Iddoo sargiiti. Sargiif akkana godhanii. Ay ummaa hin dulloomte arguutti hin dandeettu jechuudha. Arguutti hin jirtu jechuudha. Ummaa mana geennee jirra tole. Mana kee geenyee. Ee asin buuna. Si jalaa banaa dhaab. Haadha tiyya sitti fidanaan jedha. Isa danda'ee agarraa isa danda'ee jennaan inumaatu haadha ofiitillee gubbaan naa dabala. Dullatti nama teettetu maal natti yaa'ee natti gooti mee maal godhaa haadha natti fidan ba'aa nama hin danda'u. Isaa hoo dadhabee mataa isaa tokkichaa kanaa amma gara isaan lamaa walirratti mee akkamiin godhaa. Sanuu namni yoo dulloometti hin jedha taa'eetuma ciqiciqii arraba bichaa guddata. Eessuma naa raffisoo taa'u yoo amma yoo fite. Waa'ee algaa kanarraa na buusee isii ibbee raffisa. Amma haadha ofiitu wajjin rafuu eegalaan anaa na dagatuun hin hafu. Amma waan haadhaa malee waa'ee kiyya gana maqaa nan kaasu. Dubbiin hin taane kalaas haadha fidannaan. Ana na dagate kalaas haadha fida yoo haadha ofii fidate durummaa balleessa sun nattumaatti hin fidin jedheen yeroo duraatu. Osoo yoo san ishee tole jedhee hayyamuu baadhe akkuma isii fiduuyyuu manuma kanaayyuu osoo gahuu baatte yookaan isii. Dhufan dhufan maaluma godhanii dhufan. Eenyu? Seenaa dhufotti. Haa isin dhuftanii? Dhufne. Seenaa. Yaa ilma kiyya. Koo seenaa moo? Waaquma tana albee gabba'uu dadhabe. Malumaaf na dhufuu jibbatu nan isaani. Yaa ilma kiyya. Hin salaamtu tarmee. Miila jala jilbarratti kuftee salaamtu ta'a. Ni salaamaa fi salaama seeni. Seeni moo? Ta'a ta'a. Intala tiyya. Ta'a. Akkamisi? Nagaa. Irkadhu maama. Dadhab. Oora biraasi. Na jala dulloomte ummiin tiyya. Akkami yaa intala tiyya nagaami? Nagaa yaa umma akkamisi? Nagaa fayya isinaan fayyuma qabdan. Naguma qabna. Alhamdulillah. Maal ulaaluu dhabdarree amma duraa takkaa dhuftanii nu laallee bararra malee. Darajuma ta'e san tanaan ol deebuu jibba yaa intala tiyya. Mee amma suuta gaafattaati dhiisti waan nyaattu waan dhugdu maal barbaaddu mee waan isin barbaaddu kenneef uffata illaa jijjiirrattu tole. Shaanxaa isii ol baasee dhufaan meeshaalee isii ol finne. Tole haa ol baasi. Kalaas asuma teetti tolchi qaqqabii waan dhugdu waan nyaattu yeroon kenniifi pirootiin adda addaa akka waa hanqatee na jalaa kana caalaan dulloomne. Sukkuumma yoo isii barbaachise duude isii naa sukkuumi akka hin dadhabne miila isii jilba isii du'aa argattaa itti naa jajjabeessi. Haa.